Waajiba shanan keessaa irratti dirqama ta'e geessuuf deemanillee namoonni hedduun achitti gartanii, Rabbiin ammoo deebiseeti achi hambisee isaanii Rabbi haa araaramu. Warroota isaaniillee Rabbi sabbii haa kennuufi. Walii gallee jirra, yaa Rabbi alaa nu galchi jedhan manguddoon. Doohaan manguddootaa fi ulamaa'ota akkasuma dargaggoota ciccimoo hammattee of keessaa qabdi. Sagantaa har'aa keessatti gorsa manguddootaatiin dogongora nu jidduutti uumamu kamiyyuu barumsa irraa fudhannee walii galteedhaan tokkummaa akka qabaannu dhaamsa dabarsaniiti jiru. Sheekh Shu'ayb manguddoo bakka hundatti akka jaaliyaan tun miila lamaan dhaabbattu godhan keessaa isaan tokko. Akkasuma Sheekh Abdurrahmaan waltajjii guyyaa har'aa irratti kan argaman yommuu tahu, sagalee isaanii mi'ooftuudhaan ummata mirqaansaa oolaniiti jiru. Nu hin dandeenyu gubaa jahannamii jannata keerraa nun hongessini daaru salaami daarul maqaami nu haa milkeessu Rabbi rahiimi daaru salaami daarul maqaami nu haa milkeessu Rabbi rahiimi daarul maqaami daaru salaami nu haa milkeessu Rabbi rahiimi. Amiin. وصلى اللهم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Itti aansuudhaan sagantaa daawaatii, daawaa sheekni keenya as keessatti hojii hedduu bahaa turan, Sheekh Iskandar, inshaallah nu dhufanii Rabbi nu haa jennaa. Gammaatti waan isaan argee hin jiru, garuu yoo isaan hin jirallee kaa'amee jirra. Inshaallah nama bakka isaanii dhaquu laakiin hin dhufan jennee abdii qabna. Nu tolchi yaa Allah. Jamaat al-khayr, beekaa duuba haasa'uun ulfaataadha. Kan jechaaf ka'e malee silaa bakka itti ka'anii miti. Garuu heega gara kiyya dabarsanii gootan gootatti wal mormanii miti jechutu na kaasa. Dubbiin silaa duuba beekaa duuban dubbachuuni dubbii ulfaataa tokko haa ta'u, heegan erga kan ani ergaa isaanii dhufe. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, duraan dursinee Rabbii galata galchina. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wanni Rabbii galata galchinuuf, wanni Rabbii galata galchinuun tokko lamaa miti, hisaaba hin qabu jamaata ta'e. Garuu dhaamsan aalamni hagana gahu kun walii awwaachuun wal ulfeessudha. Ani duraan dursee waan isin jedhu, abboo ulfaadhaa isin jedha. Bakka geettan maratti ulfaadhaa isin jedha. Kanaaf yaa jara kenna, ni'maan Rabbii baay'eedha, irraa lakkaa'uu hin dandeenyu. Kun namni bakka jiru yaa'ee gizee akkanaa kana bakka akkanaatitti aalamni hagana ga'u kun argamuu maal qajeelcha? Nuti gizee duraanituu yeeruma birootuu dalagaa keenna nu shaagale malee, dalagaa keennatu asirraa nu fageesse malee, qalbiin teenna waliinii jechuu qajeelcha. Abboo Sheekh Jeelana maree jedhan, yaa Rabbii walii nu galchi jedhan. Ani immoo maal jedha? Walii galle, yaa Rabbii nu sabachiisi. Sirra kaayyanne. Rabbii jabaa jabeenya keetu laafanne, waan jajjabaate maraa sirra kaayyanne. الدعوة الإسلامية بقطر الذين قاموا معنا وبذلوا قصارى جهودهم في حين وآن لكي نتطور ونتقدم ونذهب إلى الأمام، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا ويوفقهم لما يحب ويرضاه. والآن أنادي الشيخ لكي يتفضل على المنصة ويلقي علينا كلمته المشهورة الرصينة على الجماهير، فليتفضل مشكورا ومأجورا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا إلى يوم الدين. Obboleeyyan keenya isin hundayyuu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu jedha. Lammeessoo immoo kull caam wa antum bikheer, baga isiniin ga'e jedha. Namni duraan Ciid Mubaarak waliin hin jenne, ammallee oduu namummaan bakkuma jiru kanatti salaama wal fuudhee Ciid Mubaarak oduu waliin jedhee nama gammachiisa jechuudha. Bakka maraa egaa namni. بعد شكر الله سبحانه وتعالى. نقدم خالص الشكر والتقدير لوزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية بدولة قطر، لوزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية بدولة قطر، ممثلة بمركز الشيخ عبد الله بن زيد آل محمود، وكذلك لمنظمة الدعوة الإسلامية بمكتب قطر. Eega Rabbii keenya shakarre, haqiqatan namni shukrii goonu insin hundayyu naannoo oduu insin akkanatti hin dhufini gammachuun kun hatta ciida lama qabnaan bara akkanatti insin arguun, waliin teennee waliin taphatuun, insin diimaaf jettanii bakka kana dhuftaniitiin jettaniitiin kan nama dhaqa'uun baay'ee nama gammachiisa. Ciida lammeessoo qabna jechuun. Nuqtaan afreessaa immoo, haqiqatan namni hoo taariikha qara'u, أعداء الإسلام، دولة إسلام تاتي وإن هو إسلام لنتين أو ضعف itti barbaade tafriiqaa keessatti uuma. Ka agartan bakka maratti yooma أعداء الإسلام kanuma hojjetanii, akka dawlaatitti, akka shacbiitti illee, akka munazamaatitti illee, akka jamciyaatitti illee, haqiqatan hoo ittihaadni argame, hoo wihdaan argamte, namni quwwaa argata. Gaafsan naa maratuyyuu irra sodaata jechuu. Nuqtaan shaneessoo ammoo ka jiru barbaade, obboleeyyan keessan ka Amriikaa ka jiran, khaasatan Minnesota markaza Tawfiiqii keessatti, gizee baay'ee namni gariin haqiqatan eega salaama isiniin jedhanii na gaafatanii, sila waan jaaliyaa Oromoota Qatariin keessa jirtu asin dura Ustaad Raayyaan illee haqiqatan waan jaraa baay'ee irraa haasawanii jiranii, mee akkam jira jedhanii hoo na gaafatan, haqiqatan kanaa miti ka dhageettanii miti, kan san caalayyuu ganaa insha Allah nama gammachiisan jedheeni. San waliin iyyuu nu keessa nama cuqalaa'atu jira, nama mashaayikatu jira, namni keenya haqiqatan wal ta'eetiin akkasitti deemaa jira jedhee jaratti geesse. Kanaaf ammallee of duratti illee insha Allah harka tokko taanee, afaan tokko taanee of duratti haa deemnu jechuu barbaade. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaloon gaafii fi deebinii fi taphoota adda addaa kan dhiyaatan yommuu ta'u, sagantaan kun ciminnaa fi barumsa qabeessa akka ta'u godheeti jirama. Akkuma yeroo biraatti qarqaarsi dhaabbataalee garaa garaa waltajjii kanaaf sababa kan tahan yommuu ta'u, dhaabbatni awqaafaa fi dhaabbatni munazzamaat wanta danda'amu hundaan ummata keenya qarqaaruu irratti nu cinaa dhaabbataniiti jiru. Ayyaana Iid al-Adhaa kan bara 1436 hawaasni Muslima Itoophiyaa Afaan Oromoo Dohaa Qatar, dhaabbata Abdullah bin Zaid al-Mahmud Islamic Cultural Center fi dhaabbata Munazzamat al-Dawaa al-Islamic wajjin walii galuudhaan sagantaa guyyaa kanaa bifa addaatiin gaggeessanii jiru. Egaa daawwattoota sagantaa keenya, sagantaa har'aa keessatti guyyaa Iid al-Adhaa kana sababeeffachuudhaan namoota tokko tokko dubbisneeti jirra. Namoota dubbisne kana keessaahis. Iid al-Adhaa sababeeffachuudhaan gammachuu uummanni Islaamaa Itoophiyaa, keessattuu uummanni Oromoo kan wal gahe kun, baga nagahaan nu eedanii qophii kana gahuun irratti wal agarree, umrii dheerinnaa baga rabbolee nagaa isiniin jedha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wana nama iida kan irra har'a gartee gammachuun kun biyya ambaa keessatti, السفر قطعة من العذاب رسول ربي صلى الله عليه وسلم، safarri gartee cittuu cadaaba irraa taate osoo je'an, garuu ilmi keenya ka gadi bahe, ka qara ijaan godhatiin ija godhatuudhaan biyya ambaa keessa balali'ee hiree isaa soquuf ka deemu, bakkuma hiree soquuf deemutti Rabbi biyya irraa nafne bakkuma sanitti nafaana dhufe jedhee, iida kanallee sababeeffatee, ka silaa inni biyya ambaatitti hir'innaa fi ceekuu gartee tiniin na haphatte jechuun isatti argamu. Haa ta'u immoo Rabbiin kiyya bakka san jira, jabaan kiyya Rabbii kiyya isattu na gargaara jedhee, ka gartee tiniin uummanni asitti shabaabni wal gahee jedhu kun, gammachuun kiyya kanatti argamu kanaa olitti. Duuba yoo jannata Rabbii gartee akka jannata Rabbiiti, jannata Rabbii ijaan agarree, garuu akka geeban gartee Rabbi kaahee Qur'aanaan zaahira kaahee nutti haasayetti, akka gartee waan jannatuma sanuufu qulfii harkaa dhabaaf malee bannee seennee natti fakkaata. Waltajjii kana irratti bu'aa guddatu bu'e. Waan bu'u guddattullee bu'a jennee abdii qabna insha Allah. Bu'aa bu'e keessa hawaasni keenya ji'ootaaf osoo waliin argin ture, har'a immoo guyyaa gammachuu kanatti, guyyaa silaa iidaa kan martinuu maatii isaa wajjin gammadu, ka biyya keessatti silaa firaa aalii isaa wajjin gammadu, kophaa mana keessatti muuka'aa yookaan immoo wanni adda addaa itti dhagamaa oolu, har'a dhufee akka nama biyya ofii jiruutitti, akka nama maatii ofii keessa jiruutitti wal argee, ka wal yaade wal beekee, hiika iidaa, hiika iida jechuun maal jechuudha, wanni ayyaanni godhamuuf namni ka wal yaade akka wal arguuf, firri akka wal gaafatuuf, akka wal dubbisuuf, ka rakkate akka qarqaaramuuf. Iidnumaaniyyuu matammaan isaa wanummaan godhameef kana. Kanaaf uummanni keenya sagantaa kana sababeeffachuudhaan asitti dhufanii galma kana mana mootummaa keessatti biyya kana keessatti wal gahanii haala kanaan sagantaa bareedaa kana geggeeffatanii deemuun bu'aa hagan hin jedhamnee fi faayidaa hagan hin jedhamnee fi gammachuu hin madaalamne kanatti dhaggeessiseedha. Ammas dabalataan immooyyuu walbulummaa keenyaa fi fuulduratti deemuu keenna akkamitti ammooyyuu kaayyoo guddaa, kaayyoo hadafa guddaa, goolii guddaa qabaachuu keenya kan agarsiisudha. Goolii yookaan immoo kaayyoo nuti deemaaf jirru jannata, haga gaafa balbala jannataa seennee achitti illee wal agarruutitti akka wal wajjin deemnu, akka wal qabannu, akka ammallee wal qabachuu dandeenyu kanatti mul'iseedha. Wal waamuu dhabne malee yoo wal waamne immoo akka wal jala awwaachuu dandeenyulleen kan nu agarsiisee fi kan abdii guddaa nu kenne waan ta'eef bu'aa guddaa qaba jedheeti kan yaadu. Wallaahi guyyaan tun guyyaa addaa ta'uu isii, guyyaa dhugaa isiiti, guyyaa waggaa hijiraa 1436ffaa dhuma isiiti. Guyyaan tun guyyaa addaa tana ta'uu isii, gammachuu isii hagana jedhee ibsuu hin danda'u. Maaliif, gammachuu addaati. Akka nama maatii bira jirre tokkotti, akka waan maatii wajjin jirutti, obboleeyyan koo wajjin haala gaariidhaan, gammachuu gaariidhaan, bifa daawaa fi akkasuma haadara adda addaatiin waan bareeda bareeda gammadee ittiin oolee jiran, gammachuu hagana jedhee himuudhaaf dhugatti waan daangaa hin qabne waan ta'eef haala gaariin gammadee oolee jira. Yeroo waggaa 3 akkas wajjin turree jirra. Waggaa 3 kana keessa gaafa tanaan dura raayyaa abbaa mancaa dhufe irraa guyyaa lammataa hadhaate jechuudha. Hawaasni keenya akkanatti bahee wal gahee bakka jiru hundaa kan baasa kireessinee, kun agartee ofii ofiitii taaksii qabatee baasee ofii mataa isaa danda'ee, ho'a kanaan yeroo akkan ho'i jiru kana danda'ee dhufuun isaa yeroo jalqabaate akkanatti haala baay'inaan bahee, iddoo sun agartan kun gurmarti isaa guutamee, foon gubbaan guutamee, haala gareen akkanatti bahuun, affeeraan wanti eegan agartee affeeraa qopheessine harka sadiin affeeraa keenya olitti bakka nu fakkeenyaaf nama 400 500 arganna jennee turre, ammaaf amma nama kumaaf wayii ka ta'utti bahuun isaan waan nu yaadne olitti argaman jechuudha. Ani asirraa dammaqii guddaa arganne yaadaa. Dammaqiin tokkoffaa qilleensa uummata itti bubbisaa jiru qilleensa tokkummaati. Uummanni tokkummaa fi argatee uf beekee, wal beekee, uf beekee, walitti madhatee, wal argee, wal waamee, wal yaade, asirraa wanni uummanni argate kan yaadutti tokkummaa fi argate jedhee yaada. Tokkummaa fi gabbisa jedhee yaada. Uf beeke jechuu yaada. Jabaa hundarra siitu jabaa. Gara laafoo sitti lallabaa, yoon gufadhee sumaan na qabaa. Kakkabaa koo sumaan na qabaa, yoon daddaaqee sumaan na qabaa. Allah jabaa jabaarra jabaa, dirma duroorroo harkaa na qabaa.